بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته يا إخوة الإسلام، يا obboleeyyan kiyya kan iimaanaa kan islaamaa، salaamtaan tiyya hunda keeysan bakkuma isin jirtanitti isin haa geessu isiniin jecha. موضوعنا اليوم، arraan tana mawduucni keenya إن شاء الله تعالى wanni inni tahuu taa'u فضل أمة محمد صلوات ربه وسلامه عليه، caalmee gartee ummanni Muhammad qaban. يا أخي الحبيب، يا من تشاهد هذا المقطع، yaa namni viidiyoo gabaabaa kana laalaa jirtu، hoggaaniif ilaaltee obboleeyyan keetiif share godhuu hin dagatin. يا أخي الحبيب، رب العزة والجلال sababa viidiyoo tanaatiin dilii tiyyaa fi teetis nurra haqu mala. يا أخي الحبيب، duuba يا إخوان، caalmeyni ummanni Muhammad qaban maali? يا أخي الحبيب، gammachuun takka tan anaa fi atittis dhagahamuu qabdu, Rabbiin ummata Muhammad godhee nu uumuun gammachuu guddaadha. يا أخي الحبيب ويا أختي الكريمة، قولوا الحمد لله، الحمد لله ja'amee kan Rabbiin ummata Muhammad irraa nu godhe. الحمد لله ثم الحمد لله يا ربي. Wallahi caalmeyni ummata Muhammad إن شاء الله تعالى akkuma armaan gadi ilaaluuf teenyu. عن عبادة ابن كثير عن مقاتل ابن سليمان رضي الله عنهما أن موسى عليه السلام قال: يا رب، إني أجد في الألواح أمة هم الشافعون والمشفوعون. موسى عليه السلام hoggaanii fi kitaaba Tawraataa fudhachuuf deemu jecha dila kana fadlii ummata Muhammad kitaaba kana keeysatti arke. حتى تمنى موسى عليه السلام أن يكون من أمة محمد، hanga Muusaan عليه السلام يا ربي، ummata Muhammad irraa na godhi je'ee hawwu takkatti. Mee dhagaa يا إخوان، wajjuma haa oofnu. قال: يا رب، إني أجد في الألواح، يا ربي، ani kitaaba kana keeysattiin arkaa أمة، ummata gartee هم الشافعون والمشفوعون، ummata gartee isaan shafaa'aa namaaf dhaabbatan kan ammaas gartee isaaniif shafaa'aan dhaabbatamtuun arkee ja'a. Allah Allah Allah! Dhiiroo, ummanni kun ummata kami? فقال موسى: فاجعلهم أمتي. هم قال، قال الله عز وجل: هم أمة محمد صلوات ربه وسلامه عليه. Maal je'een Rabbiin? Ummata keetii miti، يا ربي، ummata kiyyarraa godhi jennaan ummata kana Rabbiin maal je'een? هم أمة محمد، isaan ummata Muhammadii. قال: يا ربي، ammas itti deebi'ee Muusaan kitaaba keessatti maal arka? قال: يا ربي، أجد في الألواح أمة كفارة خطاياهم الصلوات الخمسة، ummata gartee dilii isaanii salaanni shanan isaan salaatan irraa hayxu. فاجعلهم أمتي، ummata kiyya godhin jee ja'a Muusaan. فقال الله عز وجل: هم أمة محمد، isaan ummata Muhammadi صلى الله عليه وسلم صلوات ربه وسلامه عليه. يا أخي الحبيب، صلوات الربوسي. قال: يا ربي، ammaas Muusaan maal ja'a? قال: يا ربي، أجد في الألواح، kitaaba kana keeysatti arkaa أمة، ummata gartee يقتلون أهل الضلالة، kan warra jallina irra jiru ajjeesan، حتى أنهم يقتلون الأعور الدجال، فاجعلهم أمتي، hanga gartee dajjaalillee isaan ajjeesanitti. فاجعلهم أمتي، ummata kiyya godhin jee ja'a Muusaan عليه السلام. فقال الله عز وجل: هم أمة محمد، isaan ummata Muhammadi صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. هم أمة محمد jeen duba رب العزة والجلال. قال: يا ربي، ammaas Muusaan maal ja'an? قال: يا ربي، أجد في الألواح أمة. Ummata gartee ya'khuduuna sadaqaat, kan sadaqaa fudhatan ja'a. Wa ya'kuluunahaa, kan nyaatan. Wa kaana al-awwaluuna, ummanni duraanii sadaqaa hoggaaniifi fuudhan sadaqaa hin nyaatan. Yaxriquunahaa, ni guban, binnaari, ibiddaan. Faqaala Muusaa, fajacalhum ummatii, ummata kiyya godhiin je'e ja'a Muusaan. Faqaala Allahu azza wa jalla, Rabbiin maal je'e? Hum ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isaan ummata Muhammadii. Ammaas Muusaan itti deebi'ee maal ja'a? Qaala yaa Rabbi ajidu fil alwaaxi, yaa Rabbi fil alwaaxi, looxaa keessatti niin arka, kitaaba kana keessatti niin arka, ummatan, ummata gartee idaa hamma ahaduhum bilhasanaat falam yacmalhaa, hoggaanii fi tokkoon isaanii kheyrii yaadee falam yacmalhaa, kan dalagin, kutibat lahu hasanaat, kan kheyriin isaa katabamtu waaxida, wa idaa camilahaa, hoggaanii fi ammoo kheyrii yaade san dalage, kutibat lahu casharatu amsaalihaa ilaa 700 adcaafin, gartee 10n baay'eefamtiifi je'e hoggaaniifi inni kheyrii san dalagee yaadee dalage. Hoggaaniifi ozooniifi hin yaadin, ozooniifi hin dalagin yaade hoo kheyrii isaaf katabamaa je'e. Faqaala Allaahumma ijcalhum ummatii. Faqaala Allaahu azza wa jalla, Rabbiin maal je'e? Hum ummatu Muhammad salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi. Alhamdulillahi alladhii jacaltanaa min ummati ashrafil anbiyaa wa imaamil mursaliin salawaatu rabbihi wa salaamuhu alayhi. Allah Allah, yaa akhil habiib wa yaa ukhtil kariimah, quuluu alhamdulillah, antum min ummati Muhammad, isin ummata Muhammadii. Mee Rabbiif faaruu deebisaa, Rabbiif faaruu galchaa. Ammaas Muusaan maal ja'a? Qaala yaa Rabbi ajidu fil alwaaxi ummatan, ummata gartee anaajiiluhum fi suduurihim, kitaabni isaanii qalbii isaanii keessatti galuufi, wa kaana yaqra'uuna nadaran, akka waan amma arkaniitti kan qara'an, fajacalhum ummatii, yaa Rabbi ummata kiyya godhi je'e Muusaan. Faqaala hum ummatu Muhammad, isaan ummata Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Hattaa kaana Muusaa alayhi salaam tamannaa an yakuuna min ummati Muhammad, hanga Muusaan alayhi salaam ummata Muhammad tahuurraa yaadutti. Fa'awha wa fi riwaayatin, riwaayaa biraa keessatti Muusaan kitaaba darbee ja'an. Rabbiin maal ja'an? Fa'awha Allah, Rabbiin wahyii godhe, ilaa Muusaa, kara Muusaadha, yaa Muusaa inni isxafaytuka ala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhuz maa aataytuka wakun mina ashaakiriin je'een duba suuratul A'raaf 144 irratti. Yaa ikhwaan, Allah Allah qaa Allah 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 Allah. Ammas yaa ikhwaan, waan ajaa'ibaarraa, qaala lammaa usriya bii ila samaa'i inxalaqa Jibriilu alayhi salaam, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Hoggaanii fi kara samiidhaa naan bahan, gartee Jibriil naan deeme, hatta intahaa ila hijaabil akbar, hanga gartee hijaaba guddaa gehutti ja'a. Cinda sidratil muntahaa, sidratil muntahaa bira hoggaa gehe, qaala Jibriil alayhi salaam taqaddam yaa Muhammad, yaa Muhammad ol dabri jennaan, qultu yaa Jibriil laa bal anta taqaddamiin je'een ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Lakkii, ati ol dabriin je'een ja'a Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Qultu yaa Jibriil bal anta taqaddam. Qaala yaa Muhammad laa yanbaghii li ahadin, bar nam tokkoof hayyama hin godhamneehi, laa yanbaghii li ahadin ghayraka, siif ala bakki tun nam tokkoof gartee hayyama hin godhamne, yaa Muhammad seeni ja'an. Gartee wa anta akramu ala Allahi minni, siitu Rabbi biratti narra kabajamaadha je'een dubo alayhi salaam Jibriil, Rabbi isarraa haa jaalatu. Qaala fataqaddamtu, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Fataqaddamtu, oliin dabre ja'a dubo. Hatta fataqaddamtu, oliin dabre. Qaala fataqaddamtu, olin dabre ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hatta intahaa ilaa sariirin min azzahab, hatta intahaytu, hangaan gartee gehutti, ilaa sariirin min azzahab, siree dahabaa, wa alayhi firaashun min hariir, firaasha gartee hariira irraa tolfame kan isii gubbaa jiru, hariirul jannah, hariirri sanuu kan hariira jannataa tahe. Yaa akhil habiib, fanaadaa Jibriil alayhi salaam, Jibriil lallabeeti yaamicha eegale, min khalfii, na duubaa ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, yaa Muhammad je'e. Eenyu ja'a? Jibriil alayhi salaam. Jibriil yaa Muhammad je'ee hoggaaniif yaamu, inna Allaha ta'aalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faaruu sirratti eegalee, fasmi' dhagayi, fasma' dhagayi, wa axi' hayyami, walaa yahwanannaka kalaamuhu. Fabada'tu bissanaa'i ala Allahi ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, anis faaruu Rabbii irratti dhangalaasuu eegalee. Maali faaruun gartee? Alxiwaaru bayna Allaahi wa bayna ashrafil anbiyaa'i, xiwaarri gartee gaafa san yeroo sanitti Rasuulaa fi Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan jiddutti bu'e. Mee xiwaara akkami, conversation akkami yaa ikhwaan? Faqultu ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, niin je'e ja'a, attaxayyaatu wassalawaatu waxxayyibaatu, attaxayyaatu salaamtaan, wassalawaatu waxxayyibaatu gaggaariin taatee. Waqaala ta'aalaa, subhaanallah, rabbul izzati wal jalaal maal ja'a? Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Faqultu niin je'e jaha, faqultu assalaamu alaynaa, assalaamu alaynaan jee, assalaamu alayka Rabbiin naan jennaan hin jee, assalaamu alaynaa. Shuf yaa akhi alhabiib, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Subhaanallah, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gartee salaamanni kun ana qofa irratti hin tahin je'ee maal je'e? Assalaamu alaynaa, yaa Rabbii, salaamni gartee nagayni kun anaa fi Jibriil irrattis haa jiraatu, assalaamu alaynaa wa alaa cibaadillaahi saalihiin, gabrootan Rabbii gaggaarii ardii irratti hafe, warra akka Abaa Bakri Siddiiq, warra hunda gabroottan gaggaariiti baana. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hattaa yoo anaa fi atis gabroottan gaggaarirraa taane nu baana. Yaa Allah, Allahumma ja'alnaa minhum yaa Rabbi, yaa Rabbi, gabroottan gaggaarii sanirraa nu godhi. Waqaala Jibriil, Jibriil hoggaanii fi xiwaara Rabbii fi Rasuula jiddutti bu'uu dhagahu alayhi salaatu wassalaam maal je'e? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Duba Jibriil jecha kana je'e, subhaanallah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, wallahi ani ragaan bahaa, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu, Muhammad gartee ergamaa isaatii fi gabricha isaa tahuu ragaan baha je'eetiti shahaadaa qabate. Wa qaala ta'aalaa, Rabbiin eegas booda maal je'e? Aamana arrasuulu bimaa unzila, aamana arrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Gartee aamana arrasuulu, rasuulonni hundi amananii jiran, bimaa unzila ilayhi min rabbihim, waan Rabbii isaan irraa isaanitti buufame. Yaa akhil habiib, isinitti hin dheereysu, isinittis dheereysee isin hin jibbisiisu. Inshaa Allahu ta'aalaa fi halqati alqaadimah, halqaa dhuftu keeysatti wal agarra. Wassalaamu alaykum warahmatuhu wabarakaatu. Laa tansaa almushaarakatana, Koomantii tee gama jalaatti nuu dhiisuu hin irraanfatin, like fi share fi subscribe hin irraanfatin. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.